akkam jirtan daawwattoota kun qophii caayaati. Qophii caayaa kennan bara darbe qophiilee OBN dhiheessaa ture keessaa dhageettii guddaa qophiilee horatan keessaayi. Sagalee uummataa sitti dhageessisaa turre. Sochii hawaasa diinagdee naannoo Oromiyaa ittiin odeeffannee madaalli isaas eenyee asitti qaama dhimmi ilaallu istiidiyootti finnee sagalee uummataa itti dhageessifnee isin biraan gahaati kan turre. Kanaanis dhageettii guddaadha qophiin caayaa kan horate. Bara 2015ttis haaluma walfakkaatuun sagalee uummataa dhageeffataa qaamolee dhimmi ilaallatu immoo deebii isaanii itti barbaada kallattiidhaan isin biraan gahuudhaaf har'a tokko innee bara 2015tti jalqabuufi. Jalqaba immoo keessummaa kan taasifanne dhimma investimentii fi indaastirii irratti xiyyeeffanne. Hoogganaa biiroo investimentii fi indaastirii Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaa waliin turtii taasifuufi waliin tura. Dr. baga nagaan dhuftanii egaa isin qophii caayaa bara 2015 jalqabnu kanaaf nama jalqabaati. Baga nagaan dhuftan. Galatoomi carraa kanaaf. Ayyee qophii kennan gaa sochiiwwan jiran keessattuu irra caalatti biiroon keessan hojiiwwan inni hojjetu babal'aadha. Waa'een investimentii jiraa, indaastiriin jiraa. Har'a hundaa'uu yeroo tokkotti irraa dubbanneen finnu haa ta'u waan irratti xiyyeeffannu keessa waa'ee investimentii keessattuu qonnaan wal qabatee xiyyeeffannaa mootummaa guddalleen gara qonnaa kanarra jira waan ta'eef diinagdee biyyattillee utuu beeka jiru isa waan ta'eef investimentii qonnaan wal qabatan irratti xiyyeeffanna. Kanneen biroos gidduu gidduudhaan ni kaafna. Turtii haala kanaan sagalee uummataa sitti dhageeffataa kan turru ta'a. Mee haa jalqabnuuti keessattuu investimentii qonnaa jedhamu kanaaf qonnaan bultoota immoo kanatti galchuudhaaf kan namoota muraasan dhuunfate san banaa godhamee xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjetamaa kan ture naannoo Oromiyaa keessatti ammas hojjetamaati kan jiru. Xiyyeeffannaan dhugamaan kennameedhamu sun qabatamaan qonna keessatti investimentii jabeessuu keessatti jecharra darbee qabatamni maaltu jira mee isin wanni harkaa qabdan? Akkuma jetteetti kana sirriitti beekuuf jalqaba irratti investimentiin Oromiyaa duraan maal fakkaataa kan jiru ilaaluun baay'ee odeeffannoo gaarii nuuf kenna. Investimentii Oromiyaa jijjiirama dura odoo ilaallee qonnaaf xiyyeeffannaa uumaa waan hin kenneef ga'een investimentii Oromiyaa qonna keessa kan jiru 11% caalu ture. Kun yeroo san Oromiyaan qonna qabeenya guddaa odoo qabaattu siyaasaan yeroo san jiru Oromiyaan dinagdee'aan akka cimtu waan hin barbaanneef qabeenya keenya irratti invest goone qotee bulaa keenya fayyadamaa akka hin goone nu goyee ture jechuudha. Yaa ta'u malee jijjiiramni erga dhufe booda kallattii cimaa mootummaa qabate kan deeme qonni keenya jijjiiramuu qaba kan jiru ijjannoo guddaa qabate deemeera jechuudha. Ragaa adda addaa yoo ilaaltee duraan 11% gadi kan ta'e ga'een investimentii qonna keessaa amma kara 28% ga'eera jechuudha. Kana jechuun Oromiyaan qabeenya fayyadamu irratti qabeenya qofaa miti. Qonna yoo jennu Oromiyaa keessatti qonnaan bulaan keenya lakkoofsaan baay'ee guddaa. Karaa haawusholdii yoo ilaallee 5,000,000 hin caala jechuudha. Kana keessatti qonnaan bulaa baay'ee hin qabnu turre. Investimentii keessa kan hirmaate. Seera adda addaa baasanii riifoormii dura qotee bulaan keenya karaa investimentiitti seenuu hin dandeenye. Qotee bulaan investimentii keessa seenuuf lafa isaa guddaa haa ta'u kan jiru seerri beeraa jechuudha. Hektaara 300 qabaachuu qaba, 500 qabaachuu qaba jedhanii qotee bulaan keenya karaa investimentiitti akka hin seenne go'aa turanii jechuudha. Yaa ta'u malee erga riifoormiin gaggeeffame booda mootummaan ijjannoo cimaa qabatee qotee bulaan karaa investimentiitti haseenu jedhee amma yoo ilaaltee lakkoofsaan 9,000 caala qotee bulaan hayyama investimentii argatee galeeraa jechuudha. Kana qofaa miti liiqii dhiyeessu irratti yoo ilaaltee liiqii bara darbee waggaa 3 keessatti kan dhiyaate yoo ilaaltee biliyoona 2 caala liiqiin dhiyaateera qotee bulaaf. Liiqii kanaan qotee bulaan 2,000 caala fayyadamaniiru jechuudha. Kana qofaa odoo hin taane baankonni adda addaa qotee bulaaf liqiin kennani duraan. Yaa ta'u malee erga mootummaan riifoormii kana gaggeesse booda mootummaan federaalaa labsii qajeelfama baasee baankonni 5% qonnaan bulaaf qonnaaf liqii dhiyeessuu qabu kan jiru seerri beeraa jechuudha. Galatooma
yeroo kenna gosata sagalee uummata sitti dhageeffataati kan deemnu wanni isin akaaftan xiyyeeffannaan akka naannoo oromiyaatti qonnaan bulaa kennameera damee qonnaa achi keessa immoo qonnaan bulaan investimentii kana keessatti hirmaatuu qaba kan jedhu ragaaleen biiroo keessan irraan argadhes kan agarsiisu bara 2010 hanga 2014 jalqaba 1370 kan ture gara 5000 kan siqu dabaluu isaati kunis harka gara 2300 dhiyaatuun dabalee jedha damee kanarratti investimentii qonnarratti hirmaannan jiru kana keessatti immoo qonnaan bulaan hedduun nus akkuma qabnu hedduun ce'aniiru dhaabbilee maayikiroo xixiqqaa hedduun ce'aniiru hojiin gama kun hojjetame garuu waan gabaabaa akkanaa kaaftan achi booda viidiyoo itti affeeranna xiyyeeffannaan kenname suni ceesisu irratti immoo bu'a qabeessa taasisu irratti. Lamaan hojjechaa jirra ceesu qofaa odoo hin taane bu'aa qabeessummaa akka ta'an irrattis hojjechaa jirra amma akka jetteetti yeroo jalqabaaf waggaa 3 keessatti qotee bulaan 1,900 karaa investimentiitti galeera jechuun ceesisuu barbaanna jechuudha isa qofaan miti bu'aa qabeessummaa goos barbaanna bu'aa qabeessummaa jechuun liqii argachuu qabu liqii akka argatan gooneera isa qofaan miti lafa barbaadu lafa liizii ala akka argatan gooneera deeggarsa adda addaa barbaadu. Deeggarsa isaaniif kennaa jechuudha kanaafuu waa'ee qotee bulaa yoo dubbannu ceesisuu qofa odoo hin taane bu'aa qabeessummaa akka ta'an hin barbaanna jechuudha. Mee viidiyoo kana ilaallu qonnaan bultoonni immoo xiyyeeffannaa mootummaan itti kenne hagana gahaa nama hedduullee gara investimentii kana qonnatti keessattuu qonnaan bulaaf xiyyeeffannaan kenname seename ittanii isin naa kaaftan akka hojii hojjetamaa jiru qonnaan bultoonni immoo maal jedhu aadaa wannuutii walitti deebina. Waajjiroota adda addaa akkuma deemten. Wanta ulfaata ulfaata wanta kanan jedhamne nama mul'ata jechaadha fakkeenyaaf anamma ilma qotee bulaati maatiin kiyya lafa qonnaa naa kennanii jiranii qonnaanan jiraachaa jira jechaadha qonnaanan jiraachaa jira qotiisa bal'aan hojjechaa jira muuxannoo qonnaa kan jallisiin qaba kan midhaan facaasuun qaba bonaaf ganna hojjechuudhaan muuxannoo guddaan qaba jechaadha garuu amma wanti jiru maalinni mee ceenee raawwannee amma asiin dura aalidilee hojjechaa turre ceenee. Raawwanneetti mee seeraa daandii seeraa keessa gallee namoota nu jala jiran kanallee fayyannee ofillee fayyannee mootummaanillee nurraayillee argatu hojjetaa kanarraayillee gibiraa argatu nullee immoo daandii seeraawaa keessa gallee raawwanneetoo waan dhaabbataa tokko gabaa walitti dhabiinsa qabuun adeemnu dallaala harkaayillee abaan waan jedhu saniin naannoo investimentiitti deebi'aa ture anamma waggaa lama darbee jira investimentii keessa ergan deeme lafa hin fudhattanaan jedhanii lafa wayii saayit pilaanii isaanaa hojjetanii jiranii lafti sun lafa kana. Lafa hektaara 7.3 waggaa 3 mootummaan waggaa waggaa ganna qotee bulaaf kireessa qotee bulaa naannootiif akkuma lafti kun akkuma taa'aa jira jechaadha kanaaf lafa kana asii fuunee raawwannee godina deemne qonnaan bulaa daa'ee raawwatee kopheen alaale kophee kiyya maaf na laalta qonnaan bulaa jechuun bee nama huccuu tasaa uffatu qofaa muti nu warri baranneen jirra qonnaan bultoota nuyi qonna hammayyeessinee raawwannee gara teeknoolojii gara. Haarawaatti barumsa wal qabsiisnee raawwannee deemuu qabna namni investimentii mootummaan koottaa natti koottaayi lafa sinii kennee tan hojjedhaayi nuti deemaa jirra lafa bahuudhaa kagee amma kan horreef qotan biroo keessa deddeebi'uu malee anama biroo toggaan deddeebi'u waajjira kam hojjettan nama naan jedhe jira jecha waajjira kam hojjettan naan jennaan waajjira lafaatiin je'een waajjira kam hojjettan naan jennaan waajjira investimentiitiin je'een kanaaf maaliif akkas naan jedhanii biirootti deddeebi'uurraa kakee jecha. Ani namni barate kun akkanatti ergan deddeebi'ee haga kana hunda ergan deddeebi'ee abbaan biyya guyyaa meeqa deebi'e nama guyyaa 60 godinatti deebi'ee hin beenna nuun. Ulaagalee kana guutuu hin danda'an jedhanii dabarsanii jedhanii jechuudha koree irratti mallatteesse waan hundaa dabarse eessatti dabarsa godinatti dabarse jira jecha. Godinatti akka dabarseen booda kun mirkanaa'uusaa arganii jedhanii jechuudha amma kaa maaltu jira kala gufuun nuti fuuldura jiraa jechuudha amma kala gufuun nuti fuuldura jiraa jecha. Keessaa summiin keechaa dhabamne jechuudha hin jira keessa nu keessa jira waan ta'eef qonnaan bulaan kun hojii wajjin kanatti galuudhaaf warra feenetu jira jechuudha walumaa galattu warri maqa uummataa fi mootummaa walitti buusuudhaaf biyyattiin akka hin jijjiiramne nageenya akka hin dhufne namni hojjetee akka hin jijjiiramne warra rakkoo lapheen isaanii ammallee hin hiikamnetu jira jechuudha jaroonni kun immoo maal godhan daldala dalagaa jiran daldala namni waan biraa hojjetee daldalaani. Sharafa biyya alaatti jijjiirachaa jira isaan nurratti sharafa dalagaa jiran jechuudha numarratti jechuudha hinna hin naahoodha hin amma miiraa qabeetti nu laala jechuudha ammaatillee qaama keenya arguudhaaf koofiyyaa mataarraa fudhadhu
namni sargu qabara maalif akkani akkano kanetti nama qaama kiya fizikaali kiya sirritti fudhachu qabdu qabu dhabnaan jettani isaan san himoti dhokachoota bachaa jiran jechu nu laalan jechu ega nu laalan himbodo kuni qonnaan bulaa jira tooftaa addaatiin haasa'aa jira jechu afaan nuti hin beekne keessa makee haasa'aa jira garuu inni hin beeku qonnaama akka kalee keessa fudhataa jira amma mootummaan amma jijjiiraa namaati moti nama yeroo tokko tokko bakka bakkatti hin jijjiiraa jecha jijjiirraa kanaa moti amma jijjiirraa sammuu jiraachuu qaba jijjiirraan namaa bakkee bakkee oduu hin taane bakkee hojii jijjiiruu oduu hin taane sammuun isaa jijjiiree beekuu hin jijjiiramne bakka hojjechaa ture sanatti maal hojjete lafti lafa taa'aa jira jijjiiramne akka biraati investimentiin asirraa waan biraati yereeti gabaasa geechaa jiru gabaan sun gabaasa sobaati hooggansi bakkee kanatti ramadame jarana maaloo yeroo tokko tokko olaallu bee akka mootaana maali amma bee sammuun keenya hin dadhabe labbee keenya nu fixaniiti rifeensanii waa fixaa jiran jarri dhaggeeffadha. Suuratti daldalaa aanaan adaa bulchiinsi aanaa namni tokko hoggaa bulchiinsi tokko hoggaa galee ji'a ja'a yookiin hoggaa irra turaa sanboora gurguratee deema namni isa gaafatan jiru nurratti daldalaa jiran kuni mootummaa nu ilaaluu qabanii. Qonnaan bultoonni kunniin qonnaan bultoota godina Shawaa Bahaa aanaa adaa keessa jiru lafa investimentii gaafatanii sadarkaa aanaatti mirkanaa'ee fi laftis akka jiru adda bahee namoonni kunis misoomsuu akka danda'an adda bahee ol ergame. Garuummoo godinatti hagam deddeebiin akka jedhan argitaniirtu. Wanni irra sii deemu kallattii garaagaraa illee ni kaasu sadarkaa biirooti tattaafiin irra sii jiru fedhinnaan qonnaan bulaa galchuuf jiru kan isaan kaasan mootummaan akka koottaa'edha garuu gaafa deeman immoo rakkoo akkanaatu isaan mudata. Laftiin jira namoonni kun misoomsuu barbaadu humna qabu adda baheera maaliif gufuun akkanaa baay'ata waan akkanaa immoo akkamitti hordoftu isin sadarkaa kanatti qonnaan bulaan. Yeroo xiyyeeffannaan isaa kenname jedhamutti dubbatuu qaba waan akkanaa furuu irratti maaltu hojjetamuu qaba jettu. Sirrii jalqaba irratti sirriitti hubatamuu kan qabu maaliin ijjannoo mootummaa beekamuu qaba. Mootummaan qonnaan bulaa bu'aa qabeessummaa ga'uuf ciisisuuf qajeelfama adda baaseera. Qajeelfamni kun akka abbaa qabeenyaa dhuunfaatti miti. Amma abbaa qabeenya dhuunfaa investimentii yoo barbaade lafa yoo barbaade nu bira dhufee pirooposaalii isaa ilaallee. Yoo barbaanne gannee yoo barbaanne fudhannee tajaajila kennina abbaa qabeenyaa yoo ta'ee jechuudha. Qonnaan bulaaf bu'aa qabeessummaa akka ta'an waan barbaanneef sadarkaa magaalaatti sadarkaa godinaatti adda ba'ee yoo dhufee nu godinni kan nuuf erge magaalli kan nuuf erge kallattii aan boordiif dhiyeessine akka darbu goona jechuudha. Amma rakkoon odoo aana tokko tokko aanaatti rakkata kun immoo godina gahee. Lafti osoo jiru maaltu barbaadame amma isaan kan jedhan nuun daldalaa jiru abbaa qabeenya itti barbaadu lafa namni hoogganaan kiisitti baateetiin nama ittiin barbaada qonnaan bularra jedhaniiti kaasaa kan jiran qixa saniin akka naa kaaftaniin barbaadan. Ani sirriitti hubatamuu kan qabu maalinni jalqabarratti amma waa'ee lafa kam akka dubbannu sirriitti hin beekuu jechuudha. Adaadhaa dhaabbata SMR Agriculture jedhamutu. Lafa hektaara addaan citeera walii galteen isaa hektaara 20 kan ta'u lafti sun erga addaan citee misoomaan jiru lafa san gaafate jarri kun. Kana sirriitti beekuun kan nurra eegamu maalinni amma lafa yoo fudhattu akka qotee bulaatti jalqaba irratti hubachuu kan qabdu maalinni lafti bilisa ta'u qaba. Fakkeenyaaf amma waa'ee lafa amma dubbanne kan kutame yoo ta'ellee yeroo tokko tokko maal jiraas fakkaate lafti sun baankiin misoomaa orbaankoon adda addaa liiqii kennanii ta'uu danda'a. Kanaafuu yeroo tokko tokko baankiin maal jiyaa lafni kan kiyyaa miti kan mootummaa yaa ta'u malee maqaa lafa sanaan liqii kenneera ani opshinii yoon arga'ee lafa san dabarsee liqii kiyya deebisuu narraa eegamaa jedhee baankiin akka baankii tokkotti itti deemaa jechuudha. Waan san maaliif qonnaan bultoota kanatti hin beeksifamne? Inni rakkoo ta'uu danda'a. Hubachisnee beeksisnee. Lafti kun lafa akkanaati yookiin rakkoo akkana qaba himanna akkana qaba maallaqa akkanaatu irra jira. Amma qonnaan bultoonni kun kan beekan lafti kun adda citeera misoomaan jiru istookii mootummaatti deebi'e kanaafuu lafa mootummaati jedhaniiti kan beekan yookiin hubachiifne yookaan immoo qixa saniin hin tajaajile. Inni sirriidha amma yeroo tokko tokko yoo ilaalte baankii misooma qofa piroojektoota 15 caala qabna kan waliigalte kunne yaa ta'u malee baankiin deddeebisee xalayaa barreessaa jira baankii lafa galchitaniiru galuunsaas rimiti nuuf deebisa maaliif. Nu liqii isaan kenneerra nu carraa yoo arganne liqii namni kan biraa fudhatee kan itti deemu ta'ee
itu demo kabakan jo seranis seri want ef jechua gafu kutamu koran na ninge gefamu rakku akakabu waliti daminsa lafti sun sirriti kutundura kor addabaftani banki tura idaqa malifi erga kutame bod himanna dufa malifi manna san addabasani fitani tinin kutun hindanda ya jelqabarat yokunnu adems sirrit darbu qaba yero tokotoko malta astifakkate degger sarrat sirrit deggeru sirra egama abbaqabegna deggeru qofameti kurmana kurman hordofu sirra egama amma yero baye no bra hanqinne kanjiru malenni tiqqo turre oggashan ogga akudan turre calisne kunna jechu akasiyo ta'u dogorri maybe hubannon sirritinu mamu kanatu maybe qotebula kenya sirrit amma wajira kesan fakenaf chaasa kesani wajiri ana ada qonnan bultota kanaf barrese ragar gudinatti saitin kumbilisa kate murmiya kankamne kaase lafti kuyo kenna mefrakku akankamne kaase erge gudinni garu wan kan addabase okirakka okasi jiran jenne anan imbeku rakkoju isin ana daf war rakkoyo jirati nimtani yo isin birar dufi fakenaf akabiro tiyo himannan isin birar dufi ana tinimtammo waldubisutun jirremo gudinni imbekumo ana tumbenimo e sarakkon kajiru malif wal hubannan injir rakkon injiraje kan yadu namonni kun godina gafatani godini sanif yoin debisne karabiro to do ifani nu sanif ifsina jechu virus ufne ture garu debin nu debi agsmaramitedo enyo akka gafatani anbeku nu bere ufani sanif ifsina projectonni waligelte sanif kutame nu akka birot kunne sanif debisna kutu yoin dandenye odefono sanif kenna ga kante kutamun qabu kun jajjibe suq abna de garunu raegama yode garri buaqawi summa tana jenne wode fenno sanif kenna jechu amma anan gafa godina debis godinni mo sababa barbade qonna bultota kana yo hambisa kisan kasan kanati wonni kuni garagarumman godinni beke anan ittin himbeine mali yero bayi walin dubbisu investmentin godina dide investmentin ana talaba resa enu tulafasan beke ir wennu tittidiyata lafasan ennu tubulchajir ya sirri aw lafa kambulchu ana ya to male hubannun sadarka anatti kanjiru fi hubannun sadarka godinatti hubannok godin sadarka nannot kanjiru tokkomiti malif addadumma qaba yero baye sadarka anatti yolalte namonni baye kan barbaden lafasan akkafit akkamit dafien argachu nan raega majani demu dafani argachuf demu jechu sadarka gorinatti yolalte ademsa mal tawqaba sadarka annannotti demu yolalte ademsa qofamiti negeñe investmentif mal tawqaba kanjo fagesine lalajechu kun barakuma lama fukuda sadi wali galte ni saadan kajite gara tokkoti malif cite faydatti debu dadabe malif stocki ke sata investmenti gudda daf kenname akabar badame wan mi som santurini faddacite harasimmo mi somanjiru buana sir argame mali addakutu mal fayadam tani turul lenin fayadamni addakutu len fayadaman jiru nanun kun la fektara di dama sir'a amma mal sirritu betamu kan qaw malenni nu yo namun abban qabeñ kun liqiyo fudatu bankin garanti nu rafudata mal jiya liqi ani kennu fi kanafu talaya naf berresaja bankin yo kunnu isan wayno jennefi kanku ta medechu erga kunne boda kara abaqawenya kanbraf debersu ndendisu malif already wali galtera bankif talaya berresite kanafu inni egemu qaba akankinat lelamu kanqaw malenni yerogo abakeset kuni malif inni kemni why project details ambeknu odefanno ani inqabu jechu odefanno detaili o arganne nu yerogo abakeset inni kna jechu yo hiknu le yero tokotoko maltu fasit fakkate amma fakkenyaf nu kunne miti abanqabenya mirga qaba malif najala kutame je gafachu danda yero kan mali gafa kutan sababoji kutumiti sin okena projectin to kwaga kudashan kudajja bodarle balina ni tidufna oso misomsin wali galte qabdani hagamitta kamisomsu qabu yo misomsine wali galte adda kutun wali galte kesan kes unkale sin baradarbe gadi ergitan to kosni jirana bira unka wali galte jedame akka gadi me wali galatti kan bro le wani ratasu wanjiruf qonnambultoni kun lafti sunachita gabu bulajira isani mo fedi kabu akamiti furtura ko kana yero itanoti rako kana akamiti furra detaili project hisabe kunu raegama banki liqi yokabate banki liqisa banki ojin waldubanna debisne banki bexisne
abang kabinnya kerajut seno kan indan deng yote bankin diverse left soon buah kabin summa go yohun dan dengye defne kunne kara nama kama berbadu fin diverse naja cua aye itu fufna me video itu anu kan mau dawane walit tidak bil lefti lawan irati bo bani arginu akasumasi mo dobadan nyatame argamukun lafa hektara dibala mafi torbatam godina shawabaha ana damitullo jiddu kombol chatikan argam misomni baradarbe kamadin lafa kana ratti geggefama ture maltu isamudati baranammo olmalo wanifi bikila dobatin maltu akowifamuf isatasis bocci kuni e kune balu jada kune balu jada kune balu wajir mezdimit godina oromia jada oromia godina jada jiddu kanat e baltu talika senay sektera abatu koto ko maltu gay ana magafinki ya kahuran orang orang aja orang rati kabiya aja dua biar rati kabiya bulu bulu kalafa kalafa kan investmenti investmenti kabul cisa mana gengnya bul cisa mana geng gayeng kabu motum mangkun gaye sani kupa kupa ke nevinjiru kung kanjir mal jadu kanati akami tipi biya tadi kanati biya kan ayu kufizu tau nikun gua sini jira amni kubaji wo kung kanjir awal sebab awani unam bul tota hidah lafa investmenti kini nevi jaka tadi aharka lafa bahasa ati walabi umawa wiwa umantate Gulana biyi tu garam deh majerti. Nuk esah sesani jirani. Omish ni kena bade jira. Sanyin kena kamilu nan binnet mana nubade jira. Ta o mana nubade jira. Isa kanaf. Mautumman format akan ulatu. Dubi nama kabil bilata eh. Bil bilan rawa cijer anirani. Presiden ti nana Oromia eganul injirat. Eti gafataman investmenti doktor Tashome eganul injirat. Wuri ana eganul injirat. Wuri godina le afani ni won magari kaban diko komin ken gara godina jira duga dubachu bulchin sa godina bra jira yo dikka te dufani da batani le fakana nu facasi su hindan da anture isambo da ka abumma kana nulle duga kabanne motum matunu kenne hindam na jenne hiyanu amalle soda akasi hin kamnu garu laftum man kun lafabe e gabe jere garam akadem aru wani malanam do rugoyti aye cha ana bulchan wajira lefa ana ka godina investmenting godina investmenti oromi alle hundu sani demne kuno lefti lefanu jela ba ufta jenne yo iyunu san lenu moji iyan aye dage tanir tuan ko nambulton ni kunin jedani ni beitu de yaa singral le du fanir wantef Nusini yina isanis moji yujen maltu malte isini dia kayitan te mal rakonisa fala mali fargatu dadabe kita kanati lafti agana agabu yo bulu maltu simudate ya odifanno kan ditili wambe kuf sibsunen nda projecting kun duran abaqabenya biyala tokotre bird beef jedamajecho projecting kun abanqabenya karamiso mat galchu wan indendenyef motumman wel kasakote wala kasa kuma to kofi basari ture kuma to kofi ibasari ture wala kasa motumman kute motumman kute murasasa qonnam bulaf kenne murasasa mo already liqi wanqabuf banki ise jechu amma bankin malgoye jalqabarat bankin qarshi wanqabuf achirat gutusa qarata base gutusa nu already kunera mutuman already kutera ya tho male bankin gutusa qarata base qarata kam ken naminif mu already bankin liki kenira duran guturati kenne mo andabira gutur kenne liki gutura kenne so bankin gutuf gutu gurguruf qarata base jechu so talya barsine bankif gutu gurguru ndandesu gutusa gurguru ndandesu gurguru kan ndandesu wala kasa kan kutame qonnam bulaf kenne mira gurguru kan dandesu kan kutame ra jenne himne so akajennet bankin wala kasa gurguru ra je dubata bankin abban qabenya kana kan bite ani gutun bite je abba qabenya kan bite je chwa kan bite gutun bite karta simbre jiru bankin me qabite raga qabdu sin ha bankin bite kundu qabna me qabite bankin warakad bankin gutu abban qabenya duranif liqi kan qabu miliona ibba afurta amma inni
walakka male gutu kennu dandesu gurguru dandesu yojennu odefanno ani kan qabu jechua odefanno ani kan qabu walakka sa gurgure jechua abban qabenya kan bite malje projecting successful ta'u barbaach sa'u ta'e projecting kutamun qabu je kan bite jechua kan bite kan bite kutamun qabu je amma inni gutu fudadda gutu gutu fudachu narra igama je akka motummat nu san fudannu jechua in dando because isinimo qonnan bultoota kannenif kennitaniirtu karta itti kenname bahe wannu hundi kenname invest godu akka dandan exactly qabiyen hundi kenname exactly so jennon kenya kamutummat wala kabite wala kafayedo muqaba qonnan bulal itu fuqaba jenne giddut maltu mame lamanu mana murti demani lamanu mana murti demani jequm sa dabbatu jani giddut mana murti hiku qaba jenne wonno gone jechu kanam qabiye lafti ratti bulekuni qabiye enum beka investment in oromia investmenti walakka kana baqabenya bite walakka sa kana fimmo kan qonnam bula karta kan qabu jechu amma mena murti wanjurufi nu giddu kan ingalle lamanu je qum sa dabbatu jani mena murti de mani enu ra dabbata je qum mena murti tikas mena murti dubata jechu malifi raga amma qonnam bultoni kun raga de fatan qabu isinimmo dimmo nakana gaafa qormaata ta'e qonnan bulaa yookiin investora tokko qunname hordoftanii hanga mana murtittis duukaa buutanii ragaan isin bira jira waan ta'eef deemuu qabdan hanga sanitti aangoon isinii kenname. Deemnirra waa'ee kana ditti waan beekuuf pirezidaantii godina Shawaa Bahaa dubbiseera personaali akka nama tokkotti. Isaan dubbataniiru isaan maal jedhanii akka mana murtiitti olii jennuun yoo dhufee laaluu nurra eegamaa jedhani. Amma isaan lafa kana wal kafaalmisiisu qabiyyee lama itti kennitammoo lafa tokko irratti. qabi tokko qabiyyee qaba tokko qabiyyeen qabu moo lachuu qabiyyee qabu tokko qabiyyeen qabu qonnaan bulaan qabiyyee qaba tokko kan bitee walakkaa hin binne ani guutuu biteeraa kan jiru qabiyyee kan hin qabaanne nu bira qabiyyeen qabu inni kan qabu walakkaa isaa bite baankii irratti walakkaa isaa fudhatee jechuudha yaa ta'u malee akka abbaa qabeenyaatti yoo yaadee jechuudha akka abbaa qabeenyaatti yoo yaadee piroojektiin kun baay'ee guddaa waan ta'eef yoo kutame. Projectin kun kara fundiratti deemuu hin danda'u tajaajila guddaa waan fiduuf mootummaan naafaa kennu guutuusaa jechaa jira jechuudha. Isin fala maal keettan akka komishinii investimentiitti lachuu isiniif walqixa waan ta'eef investimentiidha jajjabeeffamuu qabu kunis qonnaan bulaadha ragaa kennitaniifirtu gidduu kanatti wanni kun yoo qisaasamu lafti haga nagbahu misooma malee yoo bulu maal fallisaa maal gochuu dandeessu kana booda. Lafti kun immoo. Kallattii ta'e wayiitii misoomuun qabu ture. Jalqabarratti odeeffannoo siif kennuuf amma yoo deemte lafti misoomeera. Guutuusaa misoomeera. Amma odeeffannoo. Yoom irratti misoome kana dhiyoo kana waraabne waan ta'eef. Ani ilaaleera. Torban odoon guutiin ilaaleera abbaan qabeenya amma guutuu nan fudhaa kan jehu guutuusaa qamadii facaaseera jechuudha. So nu amma fala kan kenne maalinni qotee bulaan mirga qaba achumatti tuufaa jechuudha. Abbaan qabeenya. Qamadii ganna moo buna kana facaase. Kanboona. Jiya 12ffaa akkasitti lafti qotamee akkanumatti akka taa'u ilaalletti kan waraabannee dhufne waan ta'eef. Amma oolredii wanno gaheera qamadiin. Akkamitti odoo dhimmi kun achi jiru jarri kun qabeenya irraa qaban namni kun irratti misoomse. Isa waa'ee wanno mana murtiitu. Mana murtii isaaf murteesse. Hin murteessine mana murtii. So lamaanuu mana murtii deemanii mana murtii na murteessu jennee wanno goone. Kanaafuu qotameera abbaan qabeenyaa qotee irraa oomishaa irraa jechuudha. So isin qabiyyee irra jiru kan qonnaan bultoota kanaa kennitan maal faltuuf qonnaan bultoota kanaaf akka investimentii komishinii biiroo investimentiitti. Ammas jennoon keenya lafti kan qonnaan bulaa kaartaa kan qabu seerummaa kan qabu qonnaan bulaa isaaf kan kenname jechuudha. Abbaan qabeenya isaaf fala kan kenname maalinni lafa yoo barbaadde dabalataa iddoo biraa siif kennaa jennee waadaa galleerra. So lamaanuuf kallattii kenneerra gidduutti kan rakkanne maalinni lamaanuu mana murtii waan deemaniif. Kanaafuu isin qonnaan bulaa wajji taatanii osoo jirtan abbaan qabeenya isinirra dha'ee jechuudha. Sirriidha. Itti fufna. Ammallee mee viidiyoo itti aanu daawwanna. Tulluu Boollorraa piroojektii miiksid yuus dibiwuldingii jedhu piroopoozaala Oromiyaan biiroo investimentii Oromiyaa bara 2013 mirkanii seenaa erge. Koreen investimentii erga murteessee booda. Waajjira lafa Oromiyaatti naa barreesse lafti Oromiyaa immoo isteeppiidhuma isaa eegee godinatti godinni aanatti bulchiinsa magaalichaatti naa barreesse bulchiinsa magaalitti kan ofiishiitiin of dandeessee bultu osoo hin taane kan aanaa jalatti bultuudha mana qopheessati
aske samo kanjuru mana ganda mixed use building mana ganda misom su dagafinko ulaga barbaci su ergan ademin boda ogga toko fiji afur boda karoran kamnu wakke kanatti nanjedani isumayu mo barrefama nake na jennan barrefama nanke nene ganama kotu galgala kotu saati boda kotu qajelfam ifatta kana afero otobe kani oto hubacha jirani nade garu dabu sanitu karakana dufe kan ko maduna tasise gay mana qopesa qabo ya i management ojinin qabate gara mana mari anati dabarsu da mana mari anati fimo kan dabarsu bulcinsi ana walitti qaba da wanta efi sansan na gochu dandau qabu torani oto kana gochu qaban kani rawacha kanin isa ajel fama qofa mit qajelu man qaban gaggeestoni dosani ta anjuchu wan qajel famni na de garu fi wan qajelu man dabame fi qajel famni sirret na de gar fe din na madun fa acci ke setni calaqisa garu qamni kana qulqullesu fe di ki yaje daniti mit harqot borkot sinjod dabi sinjachu ndanda bella masit eres ulaga gutate wan juruf jade man qopesa qabo ya ina qabate rabe amma sababa dubat de bi fi wallale male managementi mana qopesa mana kana kan ani misom su dandau iddo cherat mixed use building rakon saiti akenjer rakoni lafa akenjer achira olkaira oromian gafa kuda jana barre se biro investment oromia murte bordi anagen la wajer lafa oromia gafa kuda sagalina barre se juma sana kes godin gafa digdemi sadina barre se garagaruma torbe to kot dimbi korawata mechu gafa nana dufu garo gafi jajanta namni kuni as haga oben biro du feti kanutti mate akuma laltani kama mida mada torbe ke setti irasi du ma fi du fe sadar ka godina gahe ana woga wagga to kuture akuma sirabi yetti tu namni kun jajjabe famus qaba investment sadar ka kana tullu bolloda shawaki balitat radu fani mali de debisni irga oromerra murta e godinni fe lafti waye mana gandati wal qabate juru suna kaftana cuman sai risa ma je daga fi biro le kan dawato ta kene bira dufe wan juru fu kara sms tin la mana ganda mi som su wal qabate wan juru ka sadarka kanati murtaye anan nama tokko gab boarding gadi busef mana ganda mi som su akadando magala sanke satti ijar sa ganagau ijarunu carra gudda tokko namu mali fitti fayada murra dibun dandame namota biro tumurani mo nadede bisa turan je de kasawantef me wan kan ratte wan jetta ya sirriya wannan nikon inu mamu oromia keset da kofsani usitime amma investment in hayema bordi kamurtese kara kuma digdama inchala kana kessa kara kuma shan kan tau sabab adda addatin kar hojit kan senne jiru jechu kuni kan umamu amma ti kan nagar siste kanotu kan fakkatu sabab ni samalenni yero baye hubanno investmenti investmenti deggeru investmentif kan barbaachisu gaggesu abank aben yo ufu abak aben yaf tajajila kenu ratti rakko wanjurufi kanafu kuni magalota fi godinota baye kesejira even kana chaala rakko kanjuru sif ifsunan danda ajechwaso garu asitti wanni doctor godini shwaki balita ragan arga de biro kesenira godine shwaki balita kesati murti boardin erga kenne boda lafakani arganne zero dai namni kuni garu achi yataira nuraga raga kan qabnu amma kanafu namni kun akka fudatetti sini hima mechu da gabasni gali gabasni mal jere tfakate adim sarra kan jiru kan injal qabne je adim sa adda tin de majechu amma namichi kun already lafas adda basera maybe kan fite karojit senun dendenye jechu kanafu amraga amma lafu misasan addabasani bakka kanati imisom sita sinjedanini inuma deddebisu lafarkan hingen kanafu godine sankeso tikatenamni tokko kalafan argatin jiraychu garu biro kesembiratti gabasni yiro godine shawaki balita namni murti board imbo da lafan argatin kan biro bo da wan kasufi zero dai kanafu wawal asit wal dawujira sirri amjil qabrat odefeno sifkenuf zero kanjo kan amma
kuma lamaaf 14 kan murteessanii natti fakkaate kan mucaa kan ammoo amma kan agarsiiste kan duraanii natti fakkaate 13 kan murtaa'edha. So ragaa amma sibira kan ga'e kan 2014 amma boordiin kan murteesse jechuudha. Kanaafuu ragaan adda addummaan qabu bat namoonni kana fakkaatan amma jalqabarratti akkasitti miti 5,000 kan caalaan boordiin isaaniif murteesse lafa argatanii kara hojiitti kan hin seenne jira jechuudha. Sababni isaas maalinni amma nu akka boordiitti murteessina boordiitti murteessine kara godinaatti yoo deemu kara anaatti yoo deemu sababa adda addaatiin hiika adda addaatiin. Namni kun fakkeenyaaf gaafa pirojektii kana gaafa dhufu jalqaba iddoon isaa adda bahee warruma jala warruma irra dhoowwatu kana isin ol ergami gara boordiitti gaafa ergamu adda baasee lafti akkasii hin jiraa misoomuu hin danda'a pirojektii akkana irratti misoomuu hin danda'a nu heeyyamaa jedhanii isinitti ergu. Erga hayyamtan erga isin gaafatan booda deebi'anii lafa maaliif dhoowwatu? Hubannoo isaaniiti. Because investment in banno jenne bira darbuu dandeenya dhugamatti jarri kun ko hubannoo qabu dura ol erganiiru akka misoomu barbaadaniiru hubannoon erga deebi'een booda akkamitti dhabama dura ka jiru? Sirri akee amma maalitti fakkaate amma namni achi gaggeessu waayee hubannoo amma investimentii cimina waan hin qabneef consistance kan ta'e cimaa kan ta'e waan hin qabaanneef yeroo baay'ee yaada isaa akka barbaadetti jira jechuudha. Isatu gufuu ta'a jechuudha. Hubannoo san rakkoo achi jiru kana isin hordoftanii moo akka biirootti qaama dhimmi ilaalu wajjin tarkaanfii fudhatuu dandeettu waan ta'eef maaliif hin fudhanne maaliif hin sirreessine waan akkana bira geessanii waan dhumate hagana ga'u nama qaama miidhamaa kana deddeebisanii waggaa tokko waggaa lama waan magaalaa san fayyadu waan diinagdeetti jijjiiramuu qabu namoota birootiif xumuraa isa deddeebisuun osoo lafti jiru kuni hordoffii laafaa ta'uun argisiisu hubannoo qofaa. Jala bu'anii qaama balleessu fedhii namoonni qabaata yoo ta'e fedhii isaa san daangeessanii investimentiin kun hojiirra akka oolu gochuun hin danda'amu hordoffiin hanqinni hin jiru. Sirriidha hordoffiin hanqina jira maaliif hin jiru jedhee dubbachuu hin danda'u maaliif hordofuuf caasaan kee cimuu qaba hordofuuf sagantaa baastee itti deemu sirra eegama amma fakkeenyaaf hordoffii keenya yoo ilaalte kurmaana kurmaanaan deemu nurra eegama yaa ta'u malee akkasitti hin deemne kara fuulduraatti kan sirreessinu jechuudha isa qofaa miti amma pirojektii 2020 hordofuu jechuun baay'ee si rakkisa isaaf adeemsa qopheessu sirra eegama sirna ijaaruu sirra eegama kanatu akka rakkoo ta'e kan biraa amma namoota nu bira ofani yoo ofani kallattii aan caasaa wajjin wal dubbanne hin sirreessina kallattii aan. Amma abbaa qabeenya amma kan jettee. Amma rakkoon sadii bara namoonni kun amma namni hundi biiroo keessa yoo dhufes hin ta'u hundi ol deebi'ee aanarraa akka komatu godinarraa yoo komatus ol deebi'ee jechuun siistamni yookiin sirni jiru sun hojjatuu dhabuu argisiisa haga biiroo dhufutti namni falan argatu jechuun lammaffaa immoo qajeelummaan jira biiroo keessan keessa sadarkaan jiru amma investimentii qindoomina gidduu san jiru namoonni biroo. Waan kan dhabanii biiroon kun hin barreessaa xalayaawwan barreeffamaa turan biiroon investimentii lafti akka kennamuuf jedha maal jedha kun wal dhaga'utu hin jirre godinaaf aanaa gidduutti yookiin fedhii namoota dhuunfaatu jira qixa kanaan nama deddeebisaa jiru waan ta'eef wanni kun achumatti dhumuu qaba biiroo keessan maaliif ol dhufaayyu. Sirri'ame odoo danda'ame sadarkaa anatti odoo umee nu barbaanna sadarkaa godinaatti odoo umee nu barbaanna nuus yeroo baay'ee rakkoon kun yoo uumamu achumatti akka kan hin barbaanna jechuudha. Yaa ta'u malee deddeebise kan sitti hime maalinni boordii murteessee isaaniif barreessee namni qaama kanaaf tajaajila kennu yoo hin dandeenye kuni dogoggora hama'aa jechuudha. Isatu sirrii akka hin taane ibsaan kan jiru. So boordiin qaama uumaati jechuudha. Boordii murteessee nu xalayaa nurra fudhate yoo deeme namichi kun wanti ta'uu qaba. Yeroo tokko tokko maaltu uumama asitti fakkaate wanti hin jira. Lafa nama tokkoof iddoo tokko nama lamaaf nama sadiin qopheessuun jira jechuudha. Innis rakkoo guddaa jechuudha. So erga qopheessanii ergani booda maybe odeeffannoo isaa baay'ee hin qabu kan amma kan jedhame sababa adda addaatiin wanno ga'uu danda'u duubatti hambisuu danda'u jechuudha. Barraa'ee fi jira sadarkaa garaagaraatti garuu harkumaan ga'uudhaaf harkifannaatu jira waan kana immoo. Yeroo itti aanu keessattis hordoftanii amma waan argattaniif odeeffannoo isaa waan sirratuu qabu komiin kun waan ta'eef qixa kanaan dhimmamaniiti as dhufan isaaniillee sagaleen isaanii dhagahamuudha kan qabu turtiin kennetti faacaadha daawwachaa kan jirtanii dhimma investimentii keessattuu qonnaan wal qabate qonnaan bula irratti xiyyeeffannee marii taasaa jira dooktor Tashooma Addunyaa waliin asii istiidiyootti hoogganaa biiroo investimentii fi indastirii oromiyaati ammasitti fufna aadaa wanni walitti deebi'u.
wanti kun nuuf ilaalamu jennee sadarkaa caayaa irrattis deddeebinee himannee bulchaan godinaa dhiyaatanii turtiijja tokko booda dhimma kana raawwannaa kan jedhu deebii laatanii turan. Sana booda bulchaan godinaa nu waamanii hooggantoonni magaalaa bakka jiranuttis jaras waamanii nus waamanii guyyaa muraasa gidduutti akkuma sagantaa irratti dhiyaannee waadaa gallee waadaa keenya waadaa gootanii akka raawwattanii lafa kanatti kennitanu kan jedhu jaraafis ajaja dabarsanii turan. Jarri ajajuma kallattii seeraarraa qaama hooggantoota olaanaarraa darbu fudhachuun barbaadan. Dhugaa qabadheen falmaa irra ragaan guutuun harka jira. Eenyu naa ragaa koo kana naa qulqulleessee dhugaa naafa baasu? Ani hin beeku gaan. Maal fidda jedhameeran? OBN irratti nu komachuudhaan maal fiddan jedhameen? Yoo lafa bakka sii buusan lafa bakka buusii buusan idduma sanatti ijaartaa waan jedhu naa kaasanii. Amma honaa waggaa afur gunneerra murtee wanti nuu kenname hin jiru. Hiddoo kana nuun jedhanii waan nuu kennan hin qabanu. Dokumentii keenya garuu qabna waan nuu murtaa'e kan achi Oromiyaa irraa nuu murtaa'e dhufeera as ga'eera. Garuu beeku akka nuu murtaa'es beeku lafa nuu kennames beeku. Garuu amma honaa deddeebinaa. Wanti inni carraa jarri nuu kennanii nu haasofsiisaniillee haala gaariidhaan qoyyaa sa'aatii akkanaatti fudhattu boori isinii kenninaa iftaan isinii kenninaa nuun jedha turani. Amma immoo tasumayyuu nu haasofsiisaan jiranu. Wanti hojjetamu hundumti isaa miidiyaa qofa irratti ta'aa jira. Waraqata duwwaa irratti ta'aa jira. Piraaktikaamiidhaanii wanti gad bu'ee hojjetamee hojii egeree boriitii fi wanti nama gammachiisu wanti jarri hojjetan tokko hin jiru. Gita jaraa malee ta'anii jiru. Akkeessu fakkeessuudhaan wanti jarri hojjetanu dhugaan keessa hin jiru. Dhugaan immoo ilmoo waaqayyooti. Dhugaan hin cabu. Dhugaan hin dabu. Koomishinii Investimentii Oromiyaa waraqaa atattamaan turtii deddeebiin gochaa turre kana ilaalanii deemnee qaamaan iyyannee waraqaa koomishinii investimentii Oromiyaa irraa fudhannee waajjira lafaa Oromiyaa irraa finnee galagalchaan jara hundumaaf kenninee jirra. Waraqaa kana guyyaa muraasa gidduutti raawwattanii raawwii isaa akka nu beeksistanu kan jedhu qaama oliirraa waajjira lafaa Oromiyaa irraa finnee kenninee jirra. Dhimmuman qabanu fedhiin qabanu. Akkeessu fakkeessuudhaan mormaa oliin wanti jarri hojjetan hundumti isaa aantummaan qaban. Kun jiraattota godina Iluu Abbaa Boorii akkasumas magaalaa Mattuu keessa kan jiranii kana duras qophii caatiin namoota kana keessa namoota dubbifne jira. Akkuma isaan duratti kaasaa turan bulchaan godinichaa dhufanii rakkoo kana hin furraa yeroo ji'a tokko hin guunne keessatti jedhanii waadaa galanii fi deemanii akka isaanis mariisisaniis kaasan. Kunis qonnaan bultoota ce'anii adda dureedha. Erga ce'anii bubbulaniiru har'as deddeebi'anii gaafa taate kan jiru. Gaafin akkana wal fakkaatan fakkeenyumaaf kana fudhanne malee hedduudhaatu jira. Kuni kaayyoo barbaadame san gahu diinagdeetti seenanii yeroo muraasa keessatti diinagdeetti seenanii jireenya ofii jijjiiru san bira darbee immoo biyyaaf akka waa buusaniif gaafa investimentitti jiru. Komiiwwan akkana gaaf deddeebi'an gaafa waggaa lama waggaa sadii namni dhimma tokkoof deddeebi'u. Bu'aa barbaadamu qixa kanaan fiduun hin danda'ama hedduudha waan ta'eef komii wal fakkaatu. Qaamoleen kun immoo ajaja gubbarraa gadi dhufu sadarkaan jiru. Investimentii yoo barreesse, biiroon lafaa yoo barreesse, warri gadii kan dhageenye kun ka addatti waan gubbaa darbu waan boordiin xumure hin hojjanne kun dhugamatti hanqinni isaan bira jira moo boordimatu itti darbatee asii gadi mirkaneessuu qofarratti xiyyeeffatame moo bu'atti jijjiiruu irratti hanqinni akka jiruun agarsiisu. Akkamitti immoo naannoo san waan jiru hordofaa jirtan rakkoo kana immoo yeroo itti aanu keessatti akkamitti furuudhaaf itti deemtan? Yaa jalqabarratti akka jetteetti adeemsi kun bu'aa qabeessumaan nuun goo dinagdee barbaanne Oromiyaa keessa ijaaruuf akkasitti deemnee investimentis dinagdee ijaaruu hin dandeenyu. So kuni rakkoo akka ta'e hubatamuu qaba. Ani sirriitti ilaalamuu kan qabu malee bulchiinsa lafa keenyaa maal fakkaataa kan jiru sirriitti ilaalamuu qaba. Amma odoo ilaalte. Murtee investimentii Oromiyaa keessa eenyutu murteessaa ture jettee odoo gaafatte hanga ammaatti qaama tokko miti murteessaa kan ture. Yeroo muraasaa gandas murteessaa ture. Itti aanimmoo lafatu murteessaa ture. Itti aanimmoo investimentis murteessaa ture. Amma investimentiin sirriitti kan lamaanuu kan baadiyyaas kan magaalaa murteessuu kan jalqabe waggaa lama turre. So wantoonni kun yeroo dheeraaf. Tulamee kan dhufe jechuudha. Fakkeenyaaf duraan maal jedhamee lafti kennama namni eenyutu akka murteessu hin beektu. Dhaluma ja'anii fudhatu.
amma dukam ke senjira real estate jal kabira enyu isa fakka murte sem beknu real estate jal kabira yo kulkulesinu enyu akata iwanin bekne hold gone kanafu rakko kana hundaf kani nusatile buchin selafakenya yerod eraf itdimama kenture kenna investmenti enyu kenna ture kanjout tulame sadarka kana nu gaye jechwa kambra rakko anas beku nur egama anan malif dide kanjo beku baye gari ajechwa amma kan dagenye amma bayina magala mattu ke satti kan dide majuru inu mayu namni to ko kan hasan intalisaniti kan andur addure jedamte barku sagal sagal tamuta kesa sadarka oromiyat imata da warrajani la fasam misom sudaf kennamef gafsan akka kennat takka misom situfi buruke salamon jedamti ru hagaratti bakasan dabde wagga namni sagal tami wayice hagaratti misom sudaf rakkatati kanjo wagga dabarsani magalamattu kesa gafde minimal argine deddebisni waraqanni amasjiru kun bayen acci kesa kadufi walitti barresu qof kun ol barresa kun gadi barresa enu turawata laftin barres investmentin barres bulchan him barres oromiyar rahim barra garu tokkos debin argatu qamun necita ani nama kan hunda barrefama barrefamuf debin debif kun tarkan fi yom fudatam yokan hordofin gege famekit san yom furamin barbaran investment gubban daballe kabiro cesisu namon kun do akanati komataman wan kana mu kutanno dan kana duras media ratti bahe commissioning ke sene ukan biron ke san samboda ka hordofe wan kana falet ke nu in dubbanne jara kana wajjin warra la fa wajjin akan mati media ratti dubbanne qofa tawun qabu dubbatamera bira darba me jada men ifam nu sordofa ande mu fakka media malif samboda yu itide mame falamu dadaba me ga media ratti bahe mod nu hordof odifanno kan arganne hunda he kufi yalla kezi by case kezi ni ufe dafne he kudane chwa but amas debise sit ipsuf kambar badu malenni anan malifin kenene rakonsa malenni mal wanta efi kanjo tikko odefanno balance halat en odo dagenye baye gari ajechwa amma yin odefanno ni simbrangau mal daragare sector ke sanachi o kanan debif investmentin wan iser dank rakko ise brijiru bari ana warri godina isini malif wan kana kana amma yezi wan baye kan isini reporting godani mo wan gari gari ko fakarefu konan bulan to ko jede gabasa sobasan tujiraras nuf gabas ni kan ufujira ido sokotokot kan ufu malenni overlapping ni ujirate o mago ndandani isa iku qabu isaf inbarbanna jani yero fudachu dendo yero tokotoko yero simannan gaggefamu simannan haliti gaggefame fi abbank abenya yero barbadame keset in ufani jechu amma simannan ingo gaggesta simannan gaggesite abbank abenyu turu denda የሮሰን ቀማ ከምብራፊ እንደርባ ረኮ ኡማማ ጀቹዋ ረጋ ቀብኑስ ዋይ ለፈሰን ረጋ ቀብኑስ እንስ ሙርቴሳ ለፍት ዱዋ አጀቴ ሲመና ገገሲታ ኢሰውዴ ሲመና ገገሲቴ አባን ቀብኝ ከምብራ እንፋ ጀቹዋ ከናፍ ወንቶን ይኩን አከገፉት ረኮ ተኡ የረጓ ባከሰት ሂኩዳቡን አካ ረኮቲ ላለመ ጀቹዋ የነሙን ይኩን ቆማቱን ደደቢውን nam nam investment if dem kun nambula to kwagala ma gasa de bisun abdi mali namator abdi kutachisa namota birotti abdi hura hinta wantef tiyefanna gudda wanbar badu fi komi wal fakkata amma ka ilu fakkena fudanne male romia ke soso demne komi wal fakkatu heddu jiro antef itti tiyefanna barbada caasana cinjiru kun mo talama walitti de biso sontain wordo finga masanin jiru isinis akum amma jettan kan itti cimsitani wan demu qabdan jede tin yada me ittifufna saati qabnu jinde mudaf dimota murasa nu hafe ballina wanni dumarratti kafnu sinijira hada wannu me video itanu kanamo be semati dinne nanne che yaw akuma lalutti akuma media rais lalutti akuma nanno graho demne be semanti no hojjetu lalutti lafa semotu mannu kenne ratta jennu da hanani yanni nu garas cainef amma wala lu laftifun nu hinkennamne wantumti qotee bulaa ceeto cee qotee bulaan kuni duuka deemotu duu qaamni mootummaa duuka deeme qotee bulaa kana kara imbeesitti kara diinagdeetti kara oomisha guddaatti ceeseeto duuka deeme duuka bu'e dargine ama teoorii afaanumaa naasaa afaanii naasaa un ala nu haraa oonutti fakkaatu mootummaan kara imbeesitti ceea nuun jedhee raawwate isteetementii keenya laalee raawwate booda gibira nutti guddisine haan jennu haraa shakkii qabna
libra senara pure aka investera bi ala dir fusanit nutti guddisu no ega hoji ke chan ngalchine mar bi investeri investmenti ke jalan ngalche kan jen shakki qabna mun kanafu garu shakki qaba chawani en hoji ram qobof ne jira investmenti ran chaara likke ni sinif ni jaa tanu ngere likke ni mi jachu di sitif gidene ke servent am fakenya fani mana magala danan qaba mana magala ga busan qabsiise qabsiise fura churaf manni minena afur tuqa shambito mega na galmate bankin minena ta tuqa afur gamate dugdaki anna caba yakatanite u banku makenya rallen am fakenya fani banki xanira tan sharing qaba sheri odun qabu abban inni liqechif bankin kun giran wabbejir mana seran tilmama tona qabate na kenna injiro wanta ila galen ni nare chao la galen kuda jan nare chao kuda jasanu akka ba te dufu gawa ne fakenya qonnambula saa oli mata kiya gatetan isasan barbade waritif nyane bakka qani dimmi ilalki surra funane wan sanne echinan wan sunna mijachi arra dira sanna mijanne akka somo dilafani ta ajira qonnam bulan kun amma kanka samali qonnam akuma dura kasa turre dimmi kenara why investment fi qonna kasumas qonnam bulada tiye fanna motum mas isawante kallati kanan kafne biron kesano jini saballada kessa tikesine kanarati tiye fachu barbanne tiwa murasa fudanne chud qonnam bultonni ce aniru amma maljede qonnam bulan kun ce umale es akadaine nukuban kabani nuce sisu barbaran qonnam bulan hagana ce ame jedama kuni gutuma gututti qonnam bulan ce hundi yoki sarake sira hojjetan jurechu miti namonni gungummi akana qaban heddutu jiru nun hordofani esadaine lafanu ken nuratti qonnam bulan kun amma ufi kreifateti nin hojjetara akuma reifu jennimmo ana adatti lafti akkasitti duwata bulati nin jir lamma famu rakko likiti kankasan banki me irasheri qaburra qonnam bulan likefatu frakata jira liki ken hordofu bua kabesa taasisu wanjen banki leni mo qonnam bulan likke surati mali farkifatu yannike de devisif ipsun kan barbaro malini motumman kutanno cima qaba qonnam bula bua kabesu mago cesisu amma kutanno suni qonnam bula cesisu demo qonnam bula bua kabesa taasisu bua kabesu mataasisu mali fi komin ballan ka kau cesisu surati rakko hinjiru investment ti makam urati akaduri qonna baaye fuda tamara qonna bula wagga wagga nuswan argajur sun galmi ceesi suda hordofun bua kabesa taasun komachi sun akanatte am debe gaaf isinitti boyu mali reeti ye fannan kenne misun wannon motumman akasitimet bua kabesu ma akat obarbada qonna bula amma sirritu betamo kan qawu malenni motumman kan oji sittanima fakkenya motumman qonnam bulan kenya kare investment ti yasenu jechusa kutanno jalqaba cimaa cesise yo cesisu sirna mal kesa cesise kanjo bekamu qaba sirna mal kes sirna liqi mal fakkatu kesa cesise kanjo bekum baye gariya odo sirna liqi gari ture duran kanjiru liqina kabar badamin kan argamu odo rakomiti amma motumman erge cesise wodo marrakati fakkate liqi qonnam bula fakennamo kanjo motumman yoga fetelle banki fedin qabujechu fekin wani qabannef motumman ofisa itigafatoma fudate banko ta afurwami presidentin kenya banki afurwami qote bulaf yonkenene sin banki miti qote bulaf kenna je kallati yokenu maltu mame nu qajelfa man qabnu qote bulaf kan kenenu qajelfa man qabnu inqabdani yo inqabanni ani nan qopesa je mutuman qopese banki afurif qajelfa ma qopese bankin afuri actual akasira trimiti qajelfa ma kan qopesu banki biyolesa ture bankin biyolesa umamnisa qonnam bulaf kan toomiti seenani salle halli tijaramille so inni gufu gudda nuf so nu mal gon isa qopesine banki afuri isani timne amma kan sittime biliyona lama caala kenne jechu kuni bua qabisumma qonnam bula go'orret motumman hojicha kan jiru jechu isa qofa miti amma su jajira
inni kan dande fakkenyaaf sinqee walqo kara sinqeet jijjiru ammas nuama hojjechaa kan jiru jira bankoota wajjin qindoominaan hojjechuu jechuudha. Kanaafuu ani kanarratti xiqqoo dogoggorrisaa sirriitti hubatamuu qaba jechuudha. Mootummaan haalli itti jiru akka biyyaatti liiqii kan dhiyeessu amma fakkeenyaaf biyyoota guddatan keessatti baankii qotee bulaa qaba. Dogoggorri kan biraa maal inni hojii baankiin hojii gamtaa sheerii waan qabduuf siif hin kennu hojii gamtaan. Baankiin hojii gamtaa amma maaliif hin kennitanii jennee yoo isaan gaafannu maal jiru proposaaliin qophaa'ee nu faayinaansii akka hin goone nu go'aa fakkeenyaaf. Proposaaliin eenyu qopheesse kan isin mirkaneessitamu? Qonnaan bulaatu qopheessa proposaalii isaa. Proposaaliin kun kan qophaa'ee boordiidhaan mirkanaa'e. Kanaafuu proposaaliin boordii mirkaneessu liqee argamsiisuuf gahaa miti isaan ilaaltanii gaafa proposaala. Mirkaneessitan boordiin proposaalii ilaalu boordiin qonnaan bulaa akka ce'u qofa murteessa isa booddee proposaalii kan qopheessu qonnaan bulaatu qopheessa. Amma fakkeenyaaf baankiin maal jira qonnaan bulaa rakkoon sun jiraatu yoo beekta maaliif hin deeggarreessi. Deeggarreera fakkeenyaaf maal xumame adeemsa keenya sitti hima baankii hundaa waamne liiqii kenna qonnaan bulaaf jenne maa akkamitti kenninaa kolaateraalii barbaannaa jedhani noo kolaateraalii miti. Lafa akka kolaateraal fudhaatii kennaa jenne maaltu uumame gatii lafaa eenyuutii murteessu kan jiru irratti rakkoon uumame gatii lafaa saayinsiin hin jiru akka biyyaatti gatiin lafaa kan jiru kan magaalaa keessatti kaartaa qabda gatii isaa beektaa kaartaa isaa akka kolaateraalii qabatta baadiyyaa keessatti hin jiru inni soo kooreen ijaarame eenyuutu gatii baadiyyaa lafaa murteessu kan jiru rakkanne. Amma maal go'aa jirra baankii biyyoolessaa gaafachaa jirra baankii biyyoolessaa sirna isa akka nuuf ijaaru jechuudha. Sirni waan hin jiraanneef nu kan rakkanne malee mootummaan qotee bulaa deeggaruu waan hin barbaanneef miti. Faayinaansiidhaan deeggaruudhaaf falli jiru maali yeroo gabaabaatti? Yeroo gabaabaaf amma ooredii akka biiroo keenyatti. Maaliif abdiin itti horamu gaafa ce'u investimentiitti liqii akka argatu itti himama? Osoo gamanaan liqiin haalli mijataan hin jirre. Abdii waan itti horameef qonnaan bulaan kana gaafataa kan jiru malee dura hojii isaa hojjetataa ture. Investimentii itti gaafachuu haalli si mijaataa jedhama. Haala mijaatu keessaa tokko immoo liqiidha. Kanaafuu haala kana mijeessu irratti danqaan haganaa yoo jiraate abdii gamanaan itti horaa deebi'ee isinuma gaafataa jechuudha. Sirriidha. Jalqaba irratti wanta tokko sirraa'u qaba. Abdii maaliif arga'e jennee mufachuu nurraa hin eegamu. Because abdiin kun duraan turre qonnaan bulaa abbaa qabeenya hin ta'a jennee yaadnee hin beeknu. Abbaa qabeenyaaf qonnaan bulaaf hayyama hin kennama jennee yaadnee hin beeknu. So amma hayyama kennine liqiisiif mijeessinaa jennee kuni muufi ta'uu hin danda'u. So amma ta'uu kan qabu maali inni hanqina keenya akka biirootti kan fudhatu maali inni maaliif dafnee qindeessinee liqii akka argatan hin goonu kan jiru irratti hojjechuun irraa eegama. Amma maal gahaa jirra akka biiroo keenyatti baankii hundaaf xaliyaa barreessineerra. Baankii hundaaf. Barreessinee odeeffannoo adda addaa argachaa jirra deebii adda addaa argachaa jirra amma fakkeenyaaf maashiliziin kara miliyoona 500 argateera so qonnaan bulaaf meeshaa bitamuuf hin kennama jechuudha baankonni adda addaa fedhii isaanii agarsaa jiru so akka biroo keenyatti nu maal goona baankota kana wajjin wal dubbannee kan qonnaan bulaa proposaalii isaa ilaallee baankiin isatu murteessaa nuti miti kan murteessinu. Nuu gaheen keenyaa maalinni lamaanuu fidu'a. Walitti fiduudha. Walitti fiduudha amma hubannoon dogoggorri kan jiru maalinni nuu isiniif akka kennamu hin goona yoo jennu isiniif kenninaa kan jenne isaaniitti fakkaata. Inni sirriitti sirraa'u qaba because baankiitu murteessa baankiin yoo murteessu faayidaa. Dhiibbaa gara saniin uumamu akka mootummaatti yookiin akka qaama dhimma kanaaf dhimmamutti dhiibbaa san isinirraa barbaada hawaasni kun akka biiroon investimentii liqaan kennineef namuu ni beeka garuu immoo waadaa. Abdii namatti horame san gara sanillee abdii horaa carraawwan jiran immoo mijeessaa deemuu fi gaafii isaaniiti yeroo garaagarattis gaafiin kun akka isin ka'u qonnaan bultoota hedduu ce'anirra waa'ee liqii wal qabate gaafii hedduudha kan jiru. Mee itti hafuuf nuti daawwanneetiin immoo gara xumura irratti waan waliigala irratti dubbannaa viidiyoo gabaabaa kanaa daawwannu. Iddoon amma itti argamnu kun bulchiinsa magaalaa Adaamaa ganda dagaagaa keessatti lafti irratti argamnu kun kaarimeetira 1500 bal'ata
barakuda sagal sagal tami sadet investmenti agroprocessif absinia transportif kan kenname hatu male dabbenni kun lafakan ratti wanka yefate fi ayyamni investmenti tin kenname foson tahin mana kusa ratti jare nama dunfaf kreset galijian rakan argatu bulcinsa magala adama ganda dagaga ke setar gamna iddona medratar gamnu kuni fi manni kusa ke setar gamnu kuni barku de segal segal tami torba investmenti nama mustafa warqu jeda mufkan kenname karimetra gara kuma shaniti iddo manni kusa ratti jarame kana fi lafti wali gala investmenti daf kenname food complex yokan indesa nyatati jedame ti gafsan hayyamni kan kenname hato male garu namni kun mana kusa kana fakkatu ratti jare kire nama brotif krese hoji hayyamni kenname fsanin alatti hoji bratif tajajilaf olchati kanjir gara tumuratti gafa duf nu ammo tarkanfi bulchinsa magala adamatte galem tarkanfi kuniga projecton ku kawagote dula kosisani tarkanfi sato mafudata mimale taus jalkabini sagari da malifi projecton heyema kenname fin alatte wan gragarati fudatan garadi dami afurita bulchinsa magala kaisini dese sinis mirkane sitani kan gadide biftan garadi dami tokoti ragana narga de kana garsisu wagga kana gutu qita kanan mana kusa fudate wan brati fudatani wan brarag olchani oromia keset iddo gargarat tinjir tarkan fina masitti jalqabe mikun yero hagana fudatu qabature wagga kana gutu projector ni kum malin hordo fama ture malo jete damet gabasin isa galature malirra galigal chature bu an dinag deni mo bi kana rafay damtu projecti di dami to ko yema kename male mana kusa ti hundi kan godani ti faydaman kun hi kan isamali kan biro kana fanirratti mo kana bodo kutanno ni sin qabdamali ya kun ta unqabu sirri'a abban qabini tokko hayyama fudatef akka hayyamsa akka waligaltisa rawochu qabajachu so kun intane bayina magaddisa ya taw male amma kan adama kajettet proyekti digremi tokko ratti tarkan fudani rajachu kuni magalota honda ke sijira magalota burayyo dalti galani dalti sabbata yulalt sulta yulalt injira yachwa so tarkan fin kun itufa yachwa nu addabasne amma jalqabarata kasittimit hordo fin kenya ciman turre cima wanin tanef malojicha kajran bayin beknu yachwa so amma boda inordofna tarkan fi fudanna tarkan fudachu ko wajir investment amma magala adama jira kana amma arge imbeku kana dur hordo fin gone hordo fi wanin gonef argo kamdeni kofan investment ya gana kabayde ta turechu exactly durana kasture amma hordo fajira jechu wan hordo fin wan hordo fin kabdan turechin amma kab turera hordo fin kana dura duran cimatun turre hordo fu lalun ciman turre even project kutun kajal kabame oromia keset ogga lemederbe kesa mari hanga ammat oromia keset investmenti weligelte absirajette kan kutte bayen qabnu jechu am jalqabu kenyu jechu investment won kun am gafin kawu wali galte wagga gan gutu qaben biyaq isasani heyema male siran alumma hujjatan heyema kenname finalati hordofin jiru lafa kumate techu akan mati addan kunne tani diftumo gama sirati woni gafata mun jiru qaben biyatti namota kanati tabatan addan kunne de mi gali haganya iranya tunyate wan barbadu gode wagga di dami wai de mi gali jedame tu magaddi fa manamni kun yakka hujjete ya jil qabarat yo kutamu ama ode fano sifkenuf ada marat kunne miti namuni bayi ufaniro jala kan kutame jecho yenna yenna ufani gara biro kesani gara biro kenyat isani mo sababa qabu fakenyaf dandin turrejo ibsanin turrejo liqin argenne jo wagadi demi wayimu akas jo san kanin fudattu isin sababu nu fudannu nu fudannu already am kunnira kara dubat indemnu kara rawit demna jechua malif yero bay amma project 1 hin kutamu samboda mu namoni taita elulukani dufu achiboda mu ammas gana waggota shawagga jahmu mormita biro dufu sababa diesu namo gadi demi wayin hojjatin sababa gafi diesu biro nu malif simata jalqabara sirit bekamu kan qomal mirqabu gafachu mirqabu namni sayran misomsimu tarkan fi fudatani miti sin itti amantani fudatani nu fudanne miti qoranni fudatani qoranni fudanne mirgi isan qaba mali mirgi isani addakuttani irtu mirgan qabdu seiran ala hojjette heyyamanu kenne nen ala hojjette tani namichi kun akka mirgan qamne
gotani rakutan tartiba edani sera qabesum madan kunimmo mirga nama waligalte ke nefken nemeda mirgi esafide kadura isi mirgan qabdu etani kutta mo mirgi isa osobeitan kuttu bordin hanga murtesut mirqabu sadarkana notten kutte anemma sadarkana notte kutte so isan amma fakenyaf project jijiri rajo projecti jijire yarod irana jira fudati jo ademsa ademsan yerogwaba keset doktor akamitti namni mana kusa ijare wagad idama namati kresa ture qabata man irragami odi fanno ketif sifkenuf adama keset hayyama kusanno qabu mana kusati hayyama kenama investment mani kusa isa qofamiti maqabratnis yeroduran kenamira abbata jani kenno abbata simply abbata jani kenno so kanafu ademsa investment duran qabnu qulqulina wanin qabannef isan qarrasanen fayedemani amma kanjetti hojicha jiru jechu malifi yeroba yam kominu gafa magalo ta cyabara darbe sojjata ture godinale ralle dem project waggafe de tae gafa mu addanku tu dufamu ana yoki magalan addanku tu biro fige daka rakko himata waggadi dem wey dufe rakko sinitti matera projecting ki yana milka undan de nede sinitti yetera uyata ku magala de men himan haga iranya tu gafa nyan isa ku tamu fige rakko sinitti mat sirya isinisini dagetu daga hunke sawangari garu suni sirnatae suuta suutan lukisani gaf achi sinimo wan kan ilala ettani hamile warras jiru kana tuka namni wagadi dami way rakko isinitti nimatin irgaddan kutta rakko isa dufe mate dur misomni nangutam ne de mangafate sirya inni dogoro saniti ato malik ajelfama investment rate malja bordi tu umaratti mirkani saja sadarka anat kutama gorinat kutama nu mirkanisna num erga mirkanisne boda abbank abeny mirga qaba bordi gafachuf so nu bordi esuf mirga wanqabanif isan ege kan adama kun bordi fi atera addukute memo biro mato addukute nutkunne sadarka nanutkunne so nu oliyenu yodufan kan ini kan ti ilallu inqabna jechwa fakenyaf namichi yerotokotoko rakko kan kenyas qabna rakkon mal mal yerotokotoko karta inarganni wonno burmi soma inturre amman fite jajechwa kan krefa e odumbekin kiraf kenne jiani sabab addada namuni kan kasane juro jechwa sabab sani dagaw kan dande suyote inde gesa yo intane murte sani timta jechwa ijennon biro da mali ijennon kesam mali kanas kan bodas namuni kanate fidan hinjiru namni jalla dufeyo yetatae tarkan fim fudata mokitu masani lafa de montef imma kana kanarat ijennon akami qabdan ijennon seran jiru ijennon isini kenne mejira yero baye wanni seran rajiru wanni adim ser rajiru wanni hojma tar rajiru cabetinin wontonne kana mudatu antef kana bodas akamudan namonni abotin qabenna mallaq andemani akadebani bitan mali fi roba ina mata montef demani mallaq awabi tatani abban qabenna lafu madanjite hini mata ka kesa gorsulle namuachi kesa jiru demi maddu se qawwa kanan sibase dame timam ijennu akami qabdu yo kanante wan kan jijiru ni rakisu nu ijennu ifakante qabna kar hojit kanin senne yote kiraf kan kenne yote yerod era kan ture yote nu debisne inlan inilalu jechu wanna dabaf tanjira akoromiyat amma investment wan akana addecitu qabu akata yema isini kenna min ak adaman addukuni kute kanati wan qorattani dabaf tanjira akabirot amma burayu bayu kunira akas kan kutamani juru ufani il oliyanno yo nu ibsanille tani fudanne juru amma iddo lafa duwa wono to kustatani ma lafa duwa nu yo kunnu nama tokko kambratu anatu biteje anatu bite odon bekin biteje amma isan fudannu so nu clear kan ta ifa kan ta jenno qabna namni wan ufef miti isa kan oliyenno sa dagenyu wonnun ademsa kenya buwa qabisumma idon tanet karadubat kan hafen yote isan dago dandenya yo hintane isan dago dandenyu jechu garat umura ratte ode fannu kana duras wan ka ne jira fakkena godin hararge diha ana hawi gudina ke sati lafa investment ke nemejir biro ke sakumba ka lafa chi investment ke ni tankab du hawi gudina ke sakonnan odefanosa maybe detail sa yonet mitemelim beku gudina kanati dablen garagara maka konnati lafa hektara heddu konnan bula rabu kisani kanfuda tanjiru fakkenaf
Yusuf Integrated Crop jedhame lafa hektaara 80 fudhate investimentiidhaan kun kaartaa aanan kenneef akkasumas immoo lafa investimentii qonnarratti jedhame hektaara 155 araddaa rimeetti jedhamu Harargee Lixaa keessatti kennameera. Gaafa aanan kenne akkanumatti lafa hektaara hagana ga'u Oromiyaan beekuu qaba moo hin qabu? Standardii qabna qonnaan bulaaf kennamuu danda'a. Proposaalii isaan ilaallee akka argatan goona. Aanan kennuu danda'a? Aanan hin kennu. Aanan nuuf yaada dhiyeessa. Nu boordiif dhiyeessina. Boordiin murteessaa jechuudha. Amma aanan kun yaada yoom isin dhiyeessa bara 2013 naannoo sanitti kan kenne? Ta'uu danda'a. Hin kennama. Odeeffannoo kan hin qabdan isin? Maqaa ispeesifikaalii hin yaada'u jechuudha. Yusuf Integrated jedha. Hawwii guddinaa keessa komiin bal'aan achitti waan ka'uuf kana duras qaamoleen bulchiinsa achi jiran lafa saamanii hooggansa irraa lafti fudhatame tarkaanfiin fudhatamaa akka turee fi amma immoo sadarkaa aanaatti godinas hin jiru ragaan kun gaafa nu asiin dura gaafataa turre. Yoo aanaatti namni akkanumatti lafa walii qooduu danda'e akkamitti hordoftu? Akkamitti quba qabaattu? Warri biiroo lafas kana dura gaafannaan hin beeknu jedhan odeeffannoon qaban investimentiin odeeffannoon qabu. Kanaafuu namni lafa walii qoodaa oolaa jechuudha. Hin danda'u. Lafti abbaa qabeenyaa tokko kan argachuu kan danda'u boorriin murteessa. Boorriin erga murteessee booda xaliyaa fudhatamaa hin fudhata. Isa fudhate isaaf kan barbaachisu hin goowaa. Isa booddee walii galtee galaa. Kana hundaa odoon guutiin lafa fudhachuu hin danda'u. Kaartaallee argachuu hin danda'u. Kanaaf warri investimentii godinaa fakkeenyaaf aanaan kan kenneef jira. Godinni akkamitti odeeffannoo kana isin biraan ga'uu dadhabe investimentiin godina Harargee Lixaa? Ispeesifikaalii odeeffannoo waa'ee investimentii kana hin beeku. Odoo beekee sirriitti sitti himan ture. Ragaan isaa godinalleen arganne nu aanaa qofarratti kennamee namoonni ta'e wayii lafa hektaara 80 jechuun tabaa miti. Hektaara 155 sadarkaa aanaatti kennamaati. Kennuu hin danda'u. Aanaan kennuu hin danda'u. Waa'ee investimentii kan murteessu boordiidha. Even naannoon kennuu hin danda'u. Ragaan kun boroostaa yoo isinitti dhufe tarkaanfii akkamii fudhattu? Lafti hin fudhanna kaa. Boordiin yoo murteessine kaartaa argachuu hin danda'u lafas argachuu hin danda'u. So tarkaanfii fudhanna lafa kara lafa baankiitti deebisna jechuudha. Kanaafuu odeeffannoon kun akkuma jirutti akka qabattanii fi maaliif saamicha lafaa hama jira kana duras kan kaafne achitti akkanatti sadarkaa kanatti lafa namni walii saamee walii qooduu danda'e isin biiroo teettanii odeeffannoon akkanaa isin bira yoo hin geenye kun deemee saamicha hamatti waan saaxiluuf odeeffannoo kanas qixa kanaan akka hubattanii fi walii galatti amma godinaalee fakkeenyaaf waa'ee investimentiiwwan naannoo nageenyi hin jirree gara Oromiyaa Lixaa jiru kana keessatti ragaa isaa yoo argu investimentiiwwan hedduu jiraachi daataawwan jiranii akkasumas immoo facaatiillee wal qabatee godina baay'eetti ka faca'ee jira. Godina hedduutti immoo naannoo sana akkamitti quba qabdu? Facaatiin investimentii Oromiyaa keessatti haqummaan qabu. Baay'eensaa yoo ilaalte sadarkaa magaalaatti yoo ilaalte persentii 65 kan caalu magaalota 5 naannoo Finfinnee kan jiran keessa jira jechuudha. Sadarkaa godinaattis yoo ilaalte godinni addaa qofa persentii 17 caala godinni tokko jechuudha. Kanaafuu kun faca'iinsaa sirrii miti. Sirraa'u qaba kan jiru hojjennoo cimaa qabna jechuudha. Kanaafuu akka kallattiitti amma kan qabanne malee sadarkaa qabna. Sadarkaa 1ffaa, 2ffaa, 3ffaa, 4ffaa jennee adda baasneera jechuudha. So abbaan qabeenyu tokko investimentiif nu bira yoo dhufu piraayoritii kan kenninu sadarkaa 3ffaa fi 4ffaa jechuun godinoota investimentiin iddoo hin jiraannetti akka deeman hin goona jechuudha. Amma odeeffannoo yoo qabaatte magaalota muraasa naannoo Finfinnee jiran yeroof cufneerra. Maaliif faca'iinsa? Maaliif yoo ilaalle amma rakkoon kana dura ka'aa ture magaalaa sabbataa keessatti investimentii wal fakkaatu kennama godina biroo investimentii sun jiru. Amma Harargee Lixaa yoo deemne yeroo achiin deemnu kan argine bishaan tokko ture investimentii bishaanii sunuu dhaabbateera tokkuma santu jira. Sabbataa immoo warshaa 20-30 kennama. Bakka tokkotti warshaa ta'e baay'isanii investimentii bakka tokkoof kennu. Bakka birootti immoo ka jiruu laafee dhaabbata waan ta'eef facaatiin qixa kanaan laalamuu qaba. Ka biraa garumatti isinii kaasuu kan barbaade magaalota keessatti murtii boordiin booda lafa kan hin argatiin jedha. Ragaan isaa kun akkamitti biiroon hordofaa akka jiru ka jedhus gaafii natti ta'e. Fakkeenyaaf magaalaa Roobee keessa nama 100 kan fudhatiin Shaashamannee nama 100 Dukam 76 Galaan 79 Bishooftuu fi Jimma 52 lafan arganne. Godina yoo fudhanne godinni Arsii 78 Harargeen Baha 68 Wallagga Baha 52 akkasumatti jira. Baalee lafan arganne namni kun hundi.
warrefu jal kabarra komatama turesani murti boardin erga kenne bot magala to ko kesa tinamni dibbi erga boardin murte selafan arga nechun magalan sun hoji investment hojjata jiramo indise ya jal kabarra percenti amma lakofsa kanjete percenti ibbe tuwa fakenya karrobis tanima baye kanna madin isu tuwa karrobe maltest fakkate magalan simanna investment gegese karrobe magalan simanna investment gegese simanna investment yogegesu malje gegese wajiri godina magala kesa kanjiru lafa gurgudda wanqabatef lafa kun investment if olu qabaje simanna gegese dalla wajira mutumma kesa hey magala robe kesa wajironi lafa balla ka qabata exactly so simate erge nuf erge numu aka bordit mirkanesine ergine wajironi garu rankan didani so kana fu amma malta e bulchan magala fi bulchan godina waligalu qabu jechu waligalu qabu wajiri standardi ale qabate lafa aka standard itfayedemu qaba magalis miso me overbody wajira godina ballesse mi emiti kana kan ballesu amma ubannotu lamanu waldubachu dabani lamanu magalli kambulchu bi godina kambulchu waldubachu dabani so no amma gare erginira garen qoratera fidera wajira presidenti wajin waldubannira so motumma wajin kaletto ko qafisne demna jechu kan shasha menne benya fi one want af yero tokko overlapping injira isa want af so akayetet rakko qabna lefti yero gababa keset investment if kenud abun rakko kinya jechu amma uga tokko boda kuni umamusa bayina magaddesa because amma malte enubra lefti kani bulchu biro lafati investment kamurtesu biro investment ya so qamni lamano amma sirit qindani wujuchu qabu jechu isa yero tokko rakko ome kana furuda fimo iddo tokkotti marin kamulen kuna kamiratimus tasifameti kanture wanni kuni kana furuda kan qabu kominga kala bilbilan kara garagara nubirage saati qamno jin kana ka himale wa investment walqabate hedduda magala heddu ke setti qonnambultoni lafu misani misom sudaf magala dama ke safake naf komi kanu birage sel lafi sani ratti misom magafatani oso isan gafatan nama brotif lafti sani debar benya sin arganne lafti sani debar fame kenname isan garu galfatani ittigafatani lafti sani akato himame fi kenname fi adama makana keset garummo nama odo isan gafatan lafu misani benya male rafudatani nama brotif qita debar su hunda to jira komin kana walqabatu qonnambulto ta brajiru kesettu ar ratti tiyefanne dimma qonnambula fi investmenti qonnatu antef wantota kana kan biron kesayero bros ittiyefate akojetu fi tiyefanna gama investmenti kesettu qonnambula afkenna mekuni komiwan ku yero itanu kesetti furmata argatani mo dimma broti walitti debine dimma industry tilengara full draw walitti debine ko picha kenani doktor tashoma dunya hogana biro investment if industry romia kopi cha barakuma lama ku dashan kanjal qabarat assistido kenatte argamtani nwalin turti tasiftani maqada wato to kenatin hedduni singalate fadda gerato thank you dawato to ken kopi cha ken barakuma lama ku dashan ar investment if industry ratti tiyefanne sin branga hati kan turre torbe da wita ta galgala saati lama folakkara kafne kopi cha tin turti si walin tasifna di mota hawasa dinag de fi siyasa na no romia kesiran akasuma sakka biyatte jiran dabile garagara ke salle ilalle torbe dan imma garagara ratti simbrangena torbe dufus ke summa bro imma bro ratti kan di hanuta turtin walin tasif tanif ulfada